Oromiffaan insha Allah amma immoo itti fufuudhaa fi as dhiyaadhaa daddafaati. Warra rafallee hirribaa kaasaa. Bishaan dhugeen dhufaa. خير. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلي وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ummata muslimaa, duraan dursee baga Rabbiin Ciid Alfixriin isin gahe, Ciida rahmataa, Ciida guddinaa, Ciida nageenyaa, Ciida gammachuu Rabbiin isiniif haa godhu. Yaa ciidni kaleessa waan tureef har'a yoo jedhe hagas mara hin fagaanne jechaadha inshaAllah. Dhimma amma majlisa labsiidhaan dhaabuu kanaan wal qabatee guyyaa har'aa kana miidiyaa hawaasaa kanarratti waan baay'ee deddeemaa ture. Actually dhimmoo kanaan wal qabatee har'a walgahiirra waan hin ooleef hin hordofne. Gara galgalaa kana garuu yoon argu namni gariin baay'ee sodaarraa kan ka'e, namni gariin gama kaaniin waan deemaa jiru kanarraa kan ka'e hamileen namaa gara tuqamuutti, gara shakkiitti, gara wantoota adda addaatti deemaa turuu isaa arginaan wanti lafarra jiru maalii, hubannoo tokko tokko maal hojjetaa jirra waan jedhu, maaltu lafarratti ta'aa jira. Waamicha koreen dhaabbataa dhimma seeraa maaliif Roobii waame kan jedhu wal qabateetu gaafiin baay'een isaa kan ka'aa ture jechuudha. So dhimma kana ilaalchisee utuun specific dhimma sana bira hin gahin wantoota tokko tokko waan dogongora namni keenya hubachuu qabu tokko kanan ammuma irraa sirreessaa deemuu barbaadu jira. Namni muslimaa guutuun jechuudha. Inni jalqabaa, gaafiin gumiin dhimma islaamaa yookaan jaarmeyni kun labsiidhaan seeraan haa dhaabbatuu kun waan nuti bara 2004 ድምፃችን ይሰማ qabsoonni ድምፃችን ይሰማadhaan yookaan sagaleen keenya haa dhagahamuudhaan eegalame osoo hin ta'initti, jalqaba Haile 1933 irraa kaasee yeroo Haile Sillaaseen ንጉሠ ነገሥት ዘኢትዮጵያ ቀዳማዊ Haile Sillaasee jedhee yeroo inni itti muudame sararraa kaasee uummanni muslimaa gaafii kana kaasaa ture. 1953 irratti gaafii kana ka'e, hiriirri 66 ijoon dubbiidha. 1966 fonqolcha mootummaa Haile Sillaaseetiif sababa kan ta'e gaafiin ijoon tokko gaafii kana, gaafii 13 keessaa. Bara Wayyaaneen dhuftee biyya kana bulchuu eegalte, Ihaadig yookaan biyya kana bulchuu eegales, 87 irraa kaasee jalqaba yeroo ulamaa'in namoonni baay'een itti hidhamanii, namni itti du'ee, masjida Anwaaritti dhiigni dhangala'e, gaafiin tokko isa kana ture. 92 yeroo filannoo gaafiin kana ture. 97 irratti gaafii kana ture. Sababa adda addaatiin, jibbaarraa, sodaarraa, hubannoo dhabuurraa, wantoota adda addaatiin ani isaaniif sababa kennuutu hin ta'in, jaarraa amma kana yookaan waggoota dheeraa walakkaa jaarraa tokkootii ol gaafiin kun deemaa dhufee bakka kana gahe jechaadha. Gaafii kanaaf akaakileen keenya, abboonni keenya wareegama guddaa kaffalan. Kan itti du'an, kan itti hidhaman, kan itti salphatan, kan itti naannoo isaan irraa buqqa'an, kan itti biyyaa godaanan, gaafii dhiigni baay'een itti dhangala'aa dhufeedha malee gaafii dhaloonni kun har'a dhaloonni qubee ka jedhamu kun, dhaloonni waa barate kun gaafii inni kaasee miti gaafiin kun. This is a very crucial point. Maaliifan kana jedha? Gaafii kana asuma gabaabsinee waanuma waggaa. Saddeet sagal ka'e yoo kan fakkeessinu taane, gaafiin kun gaafii xiqqoodha, gaafii hoosa, gaafii miizaana hin kaasne jechuudha. Gaafii keenya kanaayyuu ma'anaa isa dhabsiisa waan ta'eedhaaf. Tokko kana. Lammaffaa, qaamni gaafii kana simatee kara seeraatiin kallattii itti kaayee labsiin kun akka inni bahu godhus, yoo akkanatti kan nuti ibsinu taane, gaafii kana gadi buusee ilaala. Waan nuu kennu kana akkuma waan sadaqaa wayii nutti kennullee itti fakkaachuun hin mala. Never at all. Dhugaadha, mootummaan amma jiru kun galata guddaa qaba. Gaafii kana maali jedhee hubatee karaa qabsiisee sadarkaa inni amma irra jiru gochuun kun positively waan kana ilaalu irraa kan ka'e jennee fudhanna. Haa ta'u malee garuu gaafiin kun gaafii eenyuyyuu lafaa ka'ee akka qorsootti waa hammaaree sii kennu yookaan akka daabbootti waa muree irraa sii kennu miti. Gaafiin kun nama muslimaatii kennu miti. Gaafii seenaa qabu, gaafii bu'uura seeraa qabu, gaafii kabajaatii fi maalummaati gaafiin kun. Kun akkasitti hubatamuu qaba. Dogongorri inni biraa, gaafa gaafiin kun mootummaadhaaf dhiyaatu, simply waraqummaan akkana caarameetuma fuudhamee itti kennamee miti gaafiin kun. Koreen sagalii muummee ministiraatiin filamee gaafa as deebi'u hojii isaa jalqabaa kan godhate maali? Gaafii uummata musliimaa kana maali gaafiin uummata musliimaa? Yoo maal deebi'e gaafiileen itti aanan deebi'uu mala kan jedhu taa'ee qo'ate. Dhumarra maalirra gahe? Gaafii seera qabeessa ta'e, gaafii seena qabeessa ta'e, waggaa 60 70 gaafii deeme kana sadarkaa tokkoffaarra kaa'e. Maal inni? Gumiin dhimma Islaamaa kun ummata Itoophiyaa miiliyoona 50 ol ta'u yookaan immoo walakkaa lammii biyyattii kanaatii ol kan ta'u kana gaafii isaa waan ta'eef, wareegamni baay'een waggaa 50 60 70 irraa kaasee kan itti kafalamaa dhufe waan ta'eef, gaafiin kun gaafii ijooti, lakkoofsa tokkoffaarra taa'e. Eegas yoo gaafiin kun seera biyyattiin kun ittiin bultu keessatti bifa kamiin entertain godhamuu danda'a? Bifa kamiin ilaalamuu danda'a kan jedhu ogeessi seeraa, namoonni abukaatoo ta'anii waggaa dheeraa muuxannoo guddaa qaban. Drafter, seera bocuu keessatti waggaa dheeraa muuxannoo guddaa namoonni qaban. Abbaa alangee ta'anii waggaa dheeraa kan hojjetan. Abbaa daddachaa yookaan daanyaa ta'anii waggoota baay'ee namoonni hojjetan. International NGOs, dirjitii biyyoolessaa yookaan addunyaa gurguddaa keessatti waggaa baay'ee hojjechuudhaan kan dandeettii guddaa, beekumsa guddaa, muuxannoo guddaa namoonni qaban walitti qabamaniit taa'anii gaafiin kun gama seenaatiin akkamitti ilaalama? Gama seeraatiinuu akkamitti ilaalama? Biyyattii kana keessatti seerri jiru hammam tokko labsiidhaan yoo jaarmeyni kun akka gad dhaabbatu godhame bu'uurri seeraa biyyattii kanaa maal jedha kan jedhu taa'ee qo'ate. Dhumarra maal irra gahe? Heerri biyyattii kanaa, constitutioniin biyyattii kanaa, buufanni 21, buufanni 11, 9, 60, 92 kun guutuun isaa yoo walitti fidamee dubbifame, inumaatu mirgi kun kan inni ittiin kabajamuu danda'u, mirgi amantaa labsame, mirgi amantaa bal'inaan labsame kun kan kabajamuu danda'u yoo jaarmeeni kun labsiidhaan dhaabbate qofa kan jedhu kan inni ifatti agarsiisu. Kan biraa hoo, abbootiin constitutionii kana jalqaba bocan intentioniin isaanii, yaadni isaanii maalirraa ka'aniitu? Walqixxummaa kaleessan turre akka mirkanaa'u, loogiin akka dhaabbatu, qaamni kaleessa miidhame har'a miidhaa sanarraa akka dandamatu, walitti dhufeenyi sabaaf sablammii, amantaalee fi uummata biyya kanaa bifa obbolummaatiin akka gad dhaabbatu kan jedhu drafteriin kana barreessanii kaa'anii jiran jechaadha. Kunis maal mirkaneessa? Jaarmeyni kun labsiidhaan yoo dhaabbate heera mootummaatii wajjin deema. Okay. Kan biraa hoo, muuxannoon biyya kanaa maal fakkaata? Biyya kana keessatti jaarmaya amantaa tokko seeraan dhaabuun maal fakkaata yoo jenne, haaraa miti. Waggaa 50 ol turee jira. Manni amantaa Ortodoksiidhaa seeraan dhaabbate. Kanaafuu waan haaraa hojjetaa miti jechuudha. Amma caasaan amma jiru yookaan warri seera baasu amma jiru kun waanuma seera Itoophiyaa keessa fitaabeerii biyya kanaa keessatti bocamee ittiin hojjetamaa jiru sanuma ammas Itoophiyaa, Muslima Itoophiyaatiif godha malee waan addaa tokko hin godhu. Biyya biraa alaatti ceenee hoo, biyya addunyaa kana keessatti labsiin akkanaa kun labsamee jira? Ee, biyya baay'ee jira. Bifa akkamiitiin kana entertain godhan, bifa akkamiitiin kan hojjetan wanti jedhu bal'inaan irratti hojjetamee jechaadha. Eega kana hojjennee booda barruutu barraa'e. 1930 irraa kaasee hamma yeroo ammaa jirru kanarratti seenaan irra darbame gaafiin kun bifa kamiin dhiyaataa ture? Sanada jira. Kan Haile Sillaaseedhaaf dhiyaate, kan Dargiidhaaf dhiyaate, kan chaappaa barruu yeroo sanaa jiru guutuu isaa jira. Sana hunda taa'ee jira jechuudha. Waraqaan Haile Sillaaseedhaaf barreessan, Indaalgaachoo Mokonnin barreeffe, namoota maqaan isaanii ministeerota bebbeekamoo yeroo saniif ta'e gidduutti gaafiif deebiin labsiidhaan nuuf dhaabbatu kun dheeraa ture jechaadha. So kanaafuu dhimmi kun dhimma nashaaxaadhumaan fedhii garee tokkootiin, qaama tokkootiin ta'e otoo hin ta'initti, dhimma seeraan bocamee, irratti hojjetamee dhumee, eegasii booda gara xaqlaa aqaabii higgiitti dhiyaate jechuudha. Xaqlaa aqaabii higgiin qaama mataa isaa danda'e qaba, drafteroota kan seera bocan jechuudha. Qaama barbaachisaa ta'e gaafa inni yaada dhiyeessuu achi taa'anii seera qaban, adeemsa qaban, ulaagaa qaban, labsiin tokko bahuudhaaf maal akka inni barbaachisu. Sana fuudhanii irratti hojjetanii nu waamani. Anaa fi Profeesar Mahammad Habiibii waaman jechuudha. Dhaqneet confusionii tokko tokko, waan ifan taaneef tokko tokko, waan gaafii qaban nu gaafatanii, gaafii sana tokko, lama, sadii jennee irratti deebisnee, dhibbaa dhibbatti itti amananii, justificationii mataa isaanii, qabxiilee amansiisoo ta'an mataa isaanii isaanuu irratti barreessanii bal'inaan jechuudha. Fuudhanii isaanis procedurii isaa eeggatanii mana marii ministirootaatiif ergan jechuudha. ሚኒስትሮች ምክር ቤት፣ Council of Ministers jaraaf ergan. Then jarris maal godhan? Jarris akkanumatti ilaalanii gara paarlaamaatti hin ergine. Qaama mataa isaa danda'e, qaama seeraa, labsiin kamuyyuu otoo ministirootatti hin dhihaatin qaama taa'ee ilaalee, kan irraa murmuree, kan itti dabalu dabalee, seera qabaachuu isaa, amansiisaa ta'uu isaa, seera lafarra jiruun walitti bu'aaf walitti bu'uu dhabuu isaa tokko tokkoon irra taa'ee ilaalee qaama isaaniif dhiyeessu jira. Qaamni sun ilaalee dhiyeesse. Mana marii ministirootaatiif jechuudha. ሚኒስትሮች ምክር ቤት. Gaafa isaanii dhiyeessu ሚኒስትሮች ምክር ቤtiin ofumaa isaaniitii dhaggeeffatanii miti kan isaan dabarsan. Nu keessaa nama waan kana defend godhu, nama waan kana gaafii achirratti ka'u deebii itti kennu affeeran. Eenyuun? Profeesar Mahammad Habiibtu dhaqe. Profeesar Mahammad Habiib jechuun constitutionii barsiisaa, constitutionii biyya kanaati. Constitutionii irratti nama mootummaa waggaa dheeraa gorsaa ture. Namas barsiisaa ture. Yuunivarsiitii itti aanaa pirezidaantii ta'ee nama muuxannoo waggaa dheeraa qabu seera baasuudhaan jechuudha. Profeesar Mahammad Habiib dhiyaate, gaafii mana marii ministeerotaa keessaa ka'e tokko, lama jedhee gaafii itti deebise. Gaafii isaan kaasan dheeraadha. Yeroo biraa bal'inaan inni nu isinii ibsee jennaan, nu afaan isin dhaga'uu dandeessan hundatti isinii hiikuu dandeenya. Garuu gaafii achirratti ka'e ijoon dubbii maali? Seera mootummaa cabsa namni jedhee, ministeerri jedhee gaafii kaaseen jira. Sirna laf biyyattii kanaa, secularismii biyyattii kanaa faallessa namni jedheen jira. Kaanniin interestii dhuunfaa amantaa ofii qaban irraa kan ka'u gaafiin adda addaa ka'ee jira. Inni garuu gaafii ijoo, deebii ijoo itti deebise. Tokko. Seera biyyattii kanaa inumaatuu yoo kana godhe, dhugumaan seerri biyyattii kanaadhaa akka kabajamu godhame. Gaafii waggaa dheeraati. Gaafii maalummaati. Gaafii kabajaati. Ummata Muslimaa NGO namni lamaaf sadiin dhaqee ijaaree galmaa'uun akka hoogganamu gochuun gaafii kana inumaayyuu daran gara biraatti akka hin geessine sodaa qaba. Experienceiin biyya addunyaarra jiru kana. Experienceiin yookaan muuxannoon biyya keenya keessa jiru kana. Yoo kana gootan, dhuguma seera akka isin kabajaa jirtan, seeraan akka deemaa jirtan mirkaneessa. Sodaan isin kaastan bifa kanaan osoo hin ta'initti, yoo seerichi beeyyuu caalaa sodaan isin kaastanis baduu danda'a kan jedhuun tokko tokkoon deebii irratti kennee, namni lamaa sadii ka duraan morman yoo harki bahu, guutuun isaanii harka baasan. Mirkaneessaniit eessatti argan? Paarlaamaatti argan. Paarlaamaanis akkanumaan ka'ee achitti hin ergine, marii irratti mari'ate. Namni mormeen jira, akkuma isin miidiyaattuu agartan, yeroo sana sagalee irra guddaadhaan gara standing committee yookaan immoo koree seeraa gad dhaabbataatti darbe jechuudha. ሕግ ቋሚ ኮሚቴ jechuudha. Asirratti amma dubbiin wacnii har'a guyyaa kana social media irratti deemaa ture kan inni ka'u jechaadha. Maali wacni kun yoo jettan, eega mana gara koree gad dhaabbataatti eega deemee sagalee waan kanaa hin dhabame uummata biratti jechuudha. An garuu dhuunfaa kiyyaan hordoffii an qabuun maaltu ture? Tokkoffaa, labsii baay'eetu isa dura orderii qabatee, labsii baay'eetu ture. Tokko kana. Lammaffaa immoo COVID-19, koronaa vaayirasiin kun dhufnaan, haala yeroon kun itti hoogganamtuun wantooti baay'een labsii waan barbaadaniif, wantoota atattamaa irratti busy ta'uun deebii isaan naa kennan keessaa tokko jechuudha. Kan biraa hoo maaltu ta'e jennaan, manni maree walgahiiyyuu dhimma atattamaatiif, dhimma haala yeroon amma irra jiru kana barbaadu waa wal qabate malee walgahiiyyuu hin teenye. Yeroo kana majlisni maal godhee? Waraqaa barreessee, dhiibbaa gara garaatiin nuti sin gaafanna, qaamni biraa sin gaafata, officially waan barreessuu qabuuf eessa gahee, waa maatii nu mari'achiisaa kan jedhu gaafii gaafate. Gaafiin sun har'a deebi'e, bor deebi'atu jedhamu amma dheengadda kana deebi'e. Namoonni muraasni, namni 150, 200 walitti qabanii petitionii farramanii, eegas ashaariyyaa fi maaturidiyyaan itti hadabalamu maarroo eega isaan jedhanii, akka waan waraqaan kun isarratti hundaa'ee barreeffameetti har'a social media irratti deemaa jira. Kun dogongora. Waraquma sanarratti yoo argitan, gaafii isin barreeffama lakkoofsa kanaatiin nu gaafattaniin guyyaa akkanaa qaama seera kana draft godhe boca irraa nama afur, bulchiinsa majlisaa irraa namni sadii akka dhuftan kan jedhu gaafiin achirraa dhufe jechuudha. Qaamni kun qaamni dhimma kana waan seeraan fudhatama hin qabneen deemu kun achumattuu reject godhamee jira, for your information jechuudha. Fudhatama hin godhanne. Maaliif jennaan, labsiin tokko gaafa bahu ulaagaa mataa isaa danda'e qaba. Adeemsa mataa isaa danda'e qaba. Procedureii mataa isaa danda'e qaba. Maali procedureiin isaa? Labsiin kun tokkoffaa seera mootummaatiin, seera mootummaa irraa madduu qaba. Heera mootummaa biyyattii kana, constitutionii biyyattii kanaa irraa madduu qaba. Labsiin kamuu kanaan ala yoo ta'e kan yookaan immoo heera mootummaa constitutioniidhaan wal faallessu yoo ta'e fudhatama hin qabu. Kanaafuu mootummaan amantaa keessa, amma nuti gaaffiin dhiyaate kun amantaa Islaamaatiif beekamtii haa kennuu miti. Dogongorri guddaan tokko kana. Amantii Islaamaa eenyu yoo beekamtii ka kennuuf kan dhoowwatu miti. Beekamtiin kan gaafatamaa jiru jaarmayaa fi jaarmaya haaraa mootummaan amantaa keessa seenii nuufa dhaabuutiis miti. Jaarmaya seenaa qabu, walakkaa jaarraa tokkooti ol kan deemee as gahe, gaafii dheeraa kana deebisuun seeraan waan ta'eef, qaama kanaaf uffannaa seeraa nuu offisaa, uffannaa seeraa uffatuu qabaa. Lukki isaadhaa, miilli isaadhaa seeraan gad dhaabbachuu qaba kan jedhu malee gaafiin dhimma amantaa keenyaa keessa galaati. Labsii kana yeroo baastan mazhabni akkanaa Itoophiyaa keessatti sirriidha. Mazhabni akkanaa sirrii miti. Kun mainstreamiidha. Kun mainstreamiiti miti. Curriculumiin, seerri barnootaa kanatu sirriidha, kanatu sirrii miti jedhaa jennaan, kun seera mootummaatiin wal faallaa constitutionii ta'a. Mootummaan amantaa keessa seenee jechaadha. Mootummaan amantaa namaa file jechaadha. Ilma namaatiif Rabbiin gidduu seenee jechaadha. Hin ta'u, kana gochuu hin danda'u. Manni maree yookaan immoo qaamni seera baasu, labsii kana baasu, kana gochuu hin danda'u. Yoo kana godhe seera cabsa, heera cabsa. Kanaafuu qaamni gaafii kana dhiyeesse seera biyya akka seerri itti bahu waan hubate natti hin fakkaatu. Kuni sanada ulamaa'ii keessatti entertain godhamee jira. Ash'ariyyaa, Maaturidiyyaa, Ahlul Asar, Salafiyyaa, Suufiyyaa wanti jedhu kun dhimma mana keessaati malee dhimma labsii keessatti galuu danda'u. Mee an fakkii biraatiin isin haa ibsu kana. Fakkeenya fudhadhaa. Ministeera qonnaatu awaajii labsii naa baasi jedhee mana mariitti erge. Mana mariitti gaafa ergu, akka waliigalaatti qonnaan biyyattii kanaa frameiin isaa maal akka ta'uu qabu labsii baasaaf malee, yoo inni garuu ministeerri qonnaadha qamadii heektaara manaan biyya naannoo akkanaatti facaasa. Horiin biyya akkanaatti horsiisa. Albuuda akkanaatiin bakka albuudnidha, kan ministeera albuudaati sun kan biraati. Buna akkanaan akkana bakka akkanaatti dhaaba. Yookaan immoo waan akkanaa ምርጥ ዘር akkanaan fayyadama jedhee yoo inni geesse, kuni dhimma qonnaati, waajjira keessanitti dhaqaatii seera directiveii akkaataa ittiin adeemsa keessaniitti itti dhaqaa baafadhaa jedhaan malee labsii ministeera qonnaatiif ba'u miti. Saayinsiin teekinooloojii akka fakkeenyaatti fudhadhaa. Afaan Amaaraa irratti kanan akka fakkii kaase. Qonnaa kan hin kaaseef uummanni keenya baay'een isaa qotee bulaa, abboonni keenyas qotee bulaa waan ta'aniif, afaan Oromoffaatiin kanatu akka fakkiitti dafee natti dhufe. Saayinsiin teekinooloojii fudhadhaa. Labsii saayinsiin teekinooloojii labsii naa baasee jedhee yoo mana marii uummataatti ergatee, qaama seera baasutti gaafa ergamu, saayinsii keessa gadi galee specific waan ta'e, biyya kana keessatti teekinooloojii fiber akkanaa akkanatti fayyadama. Softwareii akkanaa akkanan godha. Moobaayilii akkanaatiin applicationii akkanaa akkanitti akkanatti ta'uun godha. Inventionii akkanaa, wantoota akkanaa akkanaatiin baasa jedhee zirzirii keessan galu. Maaliif? Kun jargon word, kun dhimma ministeera sanaa waan ta'eef achitti fiti. Ati akka waliigalaatti frameii baaseet frameii sana keessatti waan inni hojjechuu malu jumlaa waan waliigalaa tokko kaa'aaf malee, tokko tokkoon ijoo dubbii gadi tarreessaan oolu jechaadha. Seerri kamuu mee awaajii feetan ilaala. Awaajiin kamuu kanan hin fudhatu. Kanaa innaan obboleewwan keenya sodaarraa ka'aniis haa ta'u yoo kan geessan dogongora. Tokkoffaa, labsiin bahu kun labsii gumii dhimma Islaamaa kana bifa inni itti biyya Itoophiyaa keessatti, mootummaa Itoophiyaa duratti, mootummaa addunyaa biratti ummata Islaamaa kana kabachiisu, bakka bu'u kan godhu. Qaamni kun, jaarmeenii dhimma Islaamaa kun, hunda namaatiifuu jaanxilaa ta'ee, gaaddisa ta'ee, garaagarummaan ilaalchaa, garaagarummaan madhabaa diinii keenya keessatti duruu jira, bal'aadha, yoomuyyuu baduus hin danda'u. Maaliif? Mazhaba afur kan nuti beeku, shanii jahatu jira kan hin beekamne. Mazhaba aqiidaa, mazhaba fiqhii, wantoota baay'ee jira jechuudha. Ash'ariyya, Maaturidiyya, Suufiyya, Salafiyya, Ahlul Athar, akkaataa daawaa kun tabliiga, kun ikwaana, kun maaliidha, kun salafii, wanti jedhamu kun waan zirzirii ummata Muslimaa ilaallatu malee labsii keessa waan galuu danda'u miti jechaadha. Mootummaa yoo labsii keessa kana galche seera faallesse, heera faallesse, secularismii cabse, cabsuu hin danda'u. Jiraatu. Nus akka inni cabsus hin barbaannu. Koreen kun anarra koree kana walitti qabeen walgahii irra turre. Koree namni shan maaliif gaafii reefu ani isiniin jedhe kana qaama sanatti dhaqee jennaan nama afur affeeranii maqaan keenya keessa galee, jarris communicate nu godhanii akka qophoofnu, boor immoo majliisaaf dhaqnee guyyaa boruu kana briefing kennina. Adeemsa maaltu deeme? Har'a maalirra oolle? Refresh waan turreef, xaqlaa aqaabii higgiidhaaf sanadni kun gaafa dhiyaatu gaafii maaliitu nutti ka'e? Gara seeraatiin, gara seenaatiin, gara siyaasaatiin maal deebisne? Gariin keenya kan dhaqne jirra, gariin kan hin dhaqne waan hin jirreef. Ministiroች ምክር ቤት, mana marii ministirootaachis gaafiin maaltu dhiyaate? Akkamitti defend goone? Tokko tokkoon adeemsa deemnee kanarratti refresh wal goonee maal nu gaafachuun mala? Gaafii xaqlaa nu gaafatee fi gaafii ministiroች ምክር ቤtiin nu gaafatan faallaa sanii moo sanuma deebisanii nu gaafatan? Maal nu gaafachuun mala? Noo wanti barruu kanarratti frame seeraa keessaa utuu hin bahin sirreeffamuu qabu maali? Kan jedhu irratti mari'annee, brief taanee, itti qophoofne, seeraan defend gochuudhaaf, heerri kun wamma tokko wanti akka labsiin kun akka hin baane gama seeraatiin wanti daangeessu tokkittiin akka hin jirre 100% sure taanee deemne jechuudha. Akkuma duraan sure taanee itti deemaa ture. Kanaafuu uummanni musliimaa kun gaafiin kun gaafii seeraan hojjetamee, gaafii seenaa qabu, gaafii itti wareegame uummanni keenya waan ta'eef, waciinsa gareen tokko asii wacee, asii barreessee, asii abbaan fedhe waan fedhe wacuu danda'a. Abbaan fedhe waan fedhe nama 50 miti 100,000 mallatteessee bakka fedhetti waraqata galchuu danda'a. Garuu seeraan deemna taanaan, heeraan deemna taanaan, waan fakkaatu osoo hojjetamee bareedaadha. Waan wal faallessu. Obboleewwan keenya kana godhan kun sodaa yoo qabaatan, sodaan isaanii sanadu ulamaa'ii keessatti entertain godhamee jira. Wanti hundi isaa, waa'een mazaabaa, waa'een ash'ariyyaa, maaturidiyyaa, waa'een maalii maalii, wanti hafe hin jiru. Dhimma mana keessaati kun jechuudha. Yoo asitti illee mirgi keenya hin kabajamu sodaatan taate, ministeerri dhimmi amantaa ilaallatu waan jiruuf directive dhaqanii gaafachuu danda'u. Wantoota baay'ee jira jechaadha. Kanaafuu dhimmi kun dhimma seenaati. Dhimma namni itti wareegamee as gahe waan ta'eedhaaf, namni kana dura dhaabbatu seenaanuu dhiifama isaaf hin godhu. Hin baha. Abbaan fedhe kuni waan abbaan fedhe kan jaallate jaallatee, kan jibbe jibbee fi bahu osoo hin ta'in, dirqama. Wanni martinuu yeroo qaba. Gaafa Rabbiin taa'ee hin ta'a, yeroo sana gahee jira, yoo Rabbi biraa taate amma. Inshaa Allah. Kanaa jennaan ummanni keenya burjaaja'uu hin qabu amma. Ummanni keenya har'a gama tokkoon baay'een gammada. Maaliin gammada jennaani? Dhimmi kun dhimma Kaamil Shamsuu, dhimma dhuunfaa miti. Dhimma Ahmaddiin, dhimma Abubakar, dhimma nama muraasaa osoo hin ta'in, dhimma ummata muslimaa guutuudha. Ummanni keenya gurra isaa qeensee dhaggeeffataa jira. Qaama hundaafuu ergaa mataa isaa danda'e qaba jechuudha. Qaama hundaafuu ergaa qaba. Kanaafuu akka laafaatti waan ilaalamuu miti jechuudha. Borin dhaqna, warra majlisaas qoreen seeraa kun, koreen drafter, warri seera boca kun maal akka hojjete, maal akka deeme, maal akka hordofe, amma iftaan roobii gaafa dhaqu bifa kamiin akkamitti dhaqee akka defend godhu, maal qophii akkamii akka qabu, gaafii namoonni muraasni garasiif garanaa kaasan kun gama seeraatiin maal akka fakkaatu yoo achi jarri kaasan, hunda isaa tokko tokkoon itti deebii kennuudhaaf, abbaa barbaade deebii kennuudhaaf, wanti kun kara sirrii ta'e irra akka jiruu fi yeroo gabaabaa keessatti labsii ta'e akka bahu gochuudhaaf waan nurraa barbaachisu hunda isaa godhaa jira. Uummanni du'aayiidhaan nu bira dhaabbachuu qaba. Tokkummaa ilaa, wanti kuni, labsiin kun yoo bahe garee tokkoo fi miti kan inni bahu. Musliima Itoophiyaatiif baha malee garee Suufiyyaa, garee Salafiyyaa jedhamee qoodiinsa asiifachi qoodamu kana garee tokkoo fi miti. Eenyuyyuu eenyuun dhiibuullee hin danda'u seera kanaan. Gari gariin namni muslima hin taanellee namni sodaa qabu hin jiru. Nuhi gaafiin kun gaafii seeraa waan ta'eef, yoo nuu kennan mana amantaa wangeelaa kee dhowwachuu qabu waan jedhu hin qabnu. Kaleessa Ortodoksiin maa argatan? Kan Ortodoksiis akka jirutti kabajamee taa'ee jira. Muslimaaf yoo bahe kan Ortodoksii wanti tuqu hin jiru. Yoo kan wangeelaa mana amantaa wangeelaa Pirootestaantiitiif yoo labsiidhaan kenname kan Muslimaa wanti tuqu hin jiru. Mirgi bar mirga wanti jedhamu kun tokko kan tokko tokko irratti depend waan godhu miti. It is personal, dhuunfaadha, dhimma dhuunfaati. Dhimma amantaa Islaamaa yoo ta'e dhimma Muslimaati dhimmi kun jechuudha. Kanaa kennitee kana dhowwatte, yoo kanaa kennite kanaan kennin waan jedhamu hin qabu kun. Qaamni seera kana boce, seera kana nurkaa fuudhee sadarkaa amma jiru kanarraan akka inni gahu godhe kun kan warra wangeelii yookaan Pirootestaantiis fuudhee manni maree ministeeraati irratti mari'atee akkuma kan keenyaa gara paarlaamaatti dhaqee jira. So what? Maa inni wanti haaraa, wanti addaa tokko hin jiru jechuudha. Maa kana ta'e wanti jedhamu hin jiru. Kanaafuu Muslima keessattis ta'ee kan alaas dhimma kana sodaadhaan bifa itti ilaalu bifa tokkollee hin qabu jechaadha. Labsiin kun yoo bahe Muslima Itoophiyaatiif kabajaadha. Hunda keenya mataa ol qaba. Salafiyyaa ol qabee Suufiyyaa gadi buusa otoo hin ta'in, Suufiyyaa ol qabee Salafiyyaa gadi buusa otoo hin ta'in, maqaa sheexaanni gidduu keenya galchee Suufiyyaa Salafiyyaa jennee wal burjaajessu kana hunda isaati oli kun. Maaliif hunda isaati oli? Dhimma Muslima Islaama waan jedhu kana. Mana marii gumii dhimma Islaamaa. Nuti maqaan keenya waloodha, kan tokko nu godhu Muslima ta'uu keenya. Keessaan garaagarummaan jiraachuun ilaa yawmi qiyaamaa waan jiraatudha. Mazhabni Islaamummaan bal'aa bahara waan ta'eef jechaadha. Kana dhimmi kun dhimma ijoodha. Dhimma seenaati. Seenaa kana dura dhaabbachuun immoo seenaa nu bira naman dhiisu. Sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.